Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota amantaa Islaamaa bakka jirtanitti salaamni Rabbii qilleensarraan isin haa dhaqqabu isin jecha, guyyaa har'aa du'aayii tokko qabadhee isin dhiyaadhe. Du'aayiin tunini dhukkubsataa dhukkubni firaasha du'aa irratti isa darbe, nama hiyyummaan waya irratti fixxee wayarra qaamatti qaamarra foonitti foonitti foonirra lafirra dhufatti tarteef dawaadha. Du'aayin kun guyyaa tokko gurbaa wahii masjida kee taa'ee Rabbi kadhate du'aayii kanaan. Rasuulli keenya yeroo dhufe alayhi salaatu wassalaam, wallaahi maqaa yoo ittiin kadhatan Allahan namaa owwaatu malee hin lakkifneen kadhatee jira jedhan Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Du'aayin sun laatatan akkana jetti: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Takka irra isinii deebi'a. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ma'anaatti wayta deemine, yaa Rabbi, sii kadhadha at tokkicha tahuudhaan, at Allahan tahuun si kadhadha, si malee ka dhugaan addunyaa kan irratti gabbaramu hin jiru, at tokkicha, anta al-ahad, at tokkicha yaa Rabbi, lam yalid wa lam yulad, Allahu samad, at ka namni kulliin itti hajamee haajaa dhibee itti himatu, ka rakkoo itti himatu, ka haajaa ofii Rabbiin namni kulliin Rabbi kiyya jedhee itti hiyyatu, ati hin dhalanne, ammas hin dhalle, walam yakun lahu kufuwan ahad, namni tokkolleen hiriyyaa kan kee hin taane jette Rabbitti iyyattee jennaan, nama fedhellee haa ta'uuti inni Allaha tokkochoomsee kanaan Rabbi kadhannaan Rabbiin du'aa isaa hin qeebala jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Du'aayin tun du'aayi ajaa'ibaa tawhiida guddaa quufsaa of keessaa qabu. Namni dhugumaan akkanatti Rabbi kadhate du'aa isaa Rabbiin lafa buusu. Kanaan Rabbi kadhadhaan qalbirraa, arrabarraa, garaa tokkummaadhaan Rabbi kadhannaan Rabbiin harkarratti isinii kenna.